Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota sagantaa teenya. Sagantaa teenya ta'arraan tanaa keessatti keessummaan qabannee dhiyaannee gootan. Akkuma beekamutti biyyi teenya Itoophiyaan as eeguusiitiif gootawwan Oromoo lubbuu isaanii wareega kafalanii biyyatti asiin gaheen baay'eedha. Garuu seenaan isaanii tilas bahaan jiru. Arraaf keessummaan qabannee dhiyaannee goota wayitaa biyyi teenya weeraramtutti lola karramarraatti gootummaa guddaadhaan badhaasa meedaaliyaa argatanii turaniidha. Baashaa Husseen Goobanaa jedhama. Dura baga nagaan gara istuudiyoo teenyaa dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Mee Baashaa Husseen Goobanaa jechuun eenyu? Dura wal baruu irraa jalqabnaa? Isa dhalattan? Isa guddattan? Achirraa jalqabnaa? Ana obursu dhaladhe. Baale. Ayyee. Obursu dhaladhe laga odaa. Laga odaatiin dhaladhe. Akkami gara waraanaa seentan jalqaba? Gizee sana Hayila Sillaasee jira. Hayila Sillaaseen achi bahan malee jedha. Bahaniitiin ijoolleen haa qaxaramanii jedha. Haa qaxaramanii jennaan ijoollee torba moo akkana isa fuudheetiin maqaa dashoo marraajaa taanee deemna. Gizee siyaad barree taankiif kana buusu mara. Hayila Sillaaseen natsaa baasee hin amanu jennaan amma nu qayyaraa gara wataaddara yookaan innaa namni biraa haa dubbatu jenna. Guyyaa tokko taankii 60 buuse. Xayyaara seensisuu eegale. Itoophiyaa waraana jedhe. Inni akkana jedhee baasee mana qaraatii mara qaraasisu jiran akkana jedhaniiti akkam jedhee jennee gaafan. Anan natsaa baasee jedhe. Inni na waraana jedheellee hin amanne. Gizee boodaa tiriitii godhee Hayila Sillaasee waame. Hayila Sillaasee waame si waraan ufi jedheetiin tiriitii agarsiise. Xoorinnati. Taankiif marfa'iin ayyariidhaan agarsiise. Hayila Sillaaseen silaa achiin ala baha. Amma mucaa indalkaachoo jedhanii san isa jiraa isa deebise. Itoophiyaa keessatti akka du'u godhe. Amma gizee san 63 dhufee kumaandoo qara'uu eegale. Bara 1968 akka lakkoofsa Itoophiyaa. Heegas booda achi qara'ee fixee jennaan mustaa'iliin na erganii mustaa'ilii maal kumaandoo qara'ee jennaan ayyari irratti hojjettan jedhan. Ani dhukkubsadhee hafe giseessan taarika kan dhukkubsadhee hafe jennaan baatii 3 mana haakimaa ciise buuse na dha'e gadi. Amma fayyaa jennaan oormi kun ajaakii ta'eetiin ayyarri irra hojjechuuf deeme asiin kiffili gali jedhan. Achi 25 kumaandoo shaalaqatti gabbu'eetiin achi qaraasisuu eegale kumaandoo. Eegalee jennaan eegas booda xoorinnatiin kun dhufe. Xoorinnatiin dhufe jennaan poolisa sagag jiru hin fixan. Yoo fixan irdaataa kaanee deemne hin dhaqqabne haga nama jahaa moo akkana
in argene kun kadu ille walle devine garala gaburet karat nu egen baruma ile sallase teo haile sallase buye amma ye rodergit da kharamarati kharamarra azon sene ayye amma kharamarra sen darke haile sallase buye tin darke jira ayye amma daga haburu devi tersazat ani bara jatam sagal amma yo achit nu debinu abo nama heddu rafin isilen amma isin kiflat ori nu nama turbata muakkan hamsa kaliver kanakana jajjaba ta tagnetin jer abo kiflat ori is ika nu fito fe karat onno wede itte taban daga haburit nama jaha dura horrunta dura nama jaha nu ro ajesa hegas bote nama ipishim okanat amsa kalberi hekamna hundumtu abo itte taban hegas bote daga habur dufne daga habur dufne achit tikko aga guja kutashani fi akana hafura bafan yo hafura bafan heges boda hable guja kutashani guja shan guja shanit ta takte lufteka riso male guja kutashani ti usen lufto gimbar qaddami nabasana asi akka traffic ni jirusan inchala nabasan daga avuru agar tem beitam ayer marafa arat nabasa aye yo achin nabasa halkan kesa zaa kudan yo taw launcherin tun asi akkanat akka bishani nu gaddisani ho jadani san ufa nu nama afuri bombi tana zomadar toksi dura tokko asi ol qabde demte launcher tokko kuzema sanu dawam mila kan afurere nama afur lamata lama fema tokko fige dama sab samne jedetin garat or itit fige sikofa fema anatta fam aye avo azomu gago gize za ajaha bombi tiyelle yo fitatte isan birayo andako bombi aga batri fakkatutan isan marra afasetin akakolo sane tegeli yo angodu heges boda kornel tichetoko tuulidin sa yementae gazetenya tokko shambalicha tokko indufan ammatorin asi achin wuggago de gerza ashanit abo a somalia qisa loltoni biyalatis ni jiranjechu da eka amma corner tichasan asirrade duftoro amma asirrade harka olbase isanille na harka olbase mishigi agarsise mishigi qor netenjera mishigi an abadde harkan agarsise achi senanita an yosan achi senanita an gize zaa torba torunke nayodufo nama torbatami shan achi gatetin eg nama torbatami shan achi gate eg hegas boda jara murkanya kana fuud anitin akasit tori kesa sensese ikoftaru gize msawamne fuud anit adisawat Somalen Topia wararu ifa basa isan isan basa suma ahiye hegas boda entorre hable guja kudaja tanki akkana qabatani dufan tanki vm tanan dawani dufan amma tanki jala igiranya jala jiru fitetuma tanke duratit fige erbuma bayetuma bombi tidar lafat
gara galee lafa dhahe humaandoo qara'ee jiraa mire lafa dhahe mee fanjimmaanti tanarra jirtu azoo dhoote du'e jechuu abo taankii jaha akkasi dhiisanii torba ta'aniiti laala torba akkana asii yoo dhufte torba achiin dhufti akkasi dhiisanii biraa yaa'anii kan isaan jara keessaa dheetee yaa'u taankii bananiitiin keessaa dheetan ta duraa xoofii taatee gubachuu jirti jara san matiriyeesin addanaa ture heegas booda 16 akka godhe 17 illetti akkasuma godhe 18 illetti akkasuma godhe guyyaa immoo 24 sa'a jedduu tana xiqqoo raftee arganne guyyaa 3 immoo akkana guyyaa 24 tasallaftee dhufte aboo taankii irruma bahe metiriyeesumaan namicha shufeertecha gadhee mataa irraatti gannaqe yoo mataa irraatti gannaqu heegas booda bakka akka taankii keessa jiru marri harka ol baasanii nama 4 keessaa fuudhee xixoorri teennatti kenne taankonni isaa wajjin dhufan achumatti hafan tanamara godhe dabre heegas booda mangistuun bahaa nuun jedhe achi owwaaree bahanii qabridahaareef godhe bahanii isin bichattafe yoo nu dhufnu daani'eel katamaaf qabri bayyaaniin nu eeganii san damasasneetiin jijjigaa yoo nu dhufnu jijjigaa waraanu jirti damasasnee seenne sanillee ummata qoree wajjin yoo nu walitti wannoo jennu saampilli harar qabamte jedhan abooha minishaan achumatti eegaa jennee nu dabarsan amma makiinaa firiikoortii fidaniitiin irra nu naqa metiriyeesii bichaa yoo nu dhufnu taankiin 3 ta goommaa suniifi saampila keessa dhaabatte saampilli miilli 1 dhawame aboo gara za'aa 2 galgala aboo in dhoofne taankotallee gimaasha 1 ta goomman dhawamtellee dhiisaniitin metiriyeesa irratti akka xammatan taanillee in gubne heegas halkanum san asii fuunee fadiise dildiyyuu itti deeman san achi dirasi qabaleen tummarri baatet masaaraa laqqamanii qabaleen 19 laqqamanii mana amma asii akaadaamii tan achi gannaqa masaaraa shugguxii masaaraa kana hojjennee ammoo azoma guyyaa 4-5 yoo turu koomboyi qabame jedhan karaatti asii kaanee daakatatti galaalcha irraa dhufanii galaalcha mana qoxaaxaran isii achi aboo yoo nu dhaqnu koomboyi irra baatee ciru jirti xoorri deemu kana irra achi ariine irraa ariineet gara 500 achillee galaalcha dirasi geessineet gara galle an duuba heegas booda gimbaar qaddame jedhanii daalachaa taraaraa takka jira gursum bira achi irratti bahe yoon achi irra bahu isiin gursum seenu jirti aboo in waame asii waamee jennaan kiiloo 60 kaffitaa 900 aqqaacaa 28 seensise in waame duuba aboo yoo isaan achi wannoo jedhan xiyyitiin asii darban gursum timirti beetii ol karaa isiin dhuftuun isii irra bu'u bal qanna sii dhahe jedhee asii dhooma asii achi dhooni as gaara kana gubbaa jiran gimaanin ammoo BM'n 4 baabbilee guyyuma san dhufe itti waame
abo dirijiti si ta ufte gursum sent takkanaf orin achi abate si lalevi sirri jirta ti de kanna si si jan si si jan of si se samar onno ko de hegas bota an mangustun asi dirredawa beta mangust en noame noame jannan galgal musan asri noame halkan dema buletin borama sene an asi aasha dawalle finnetin tankin ibaja makina akasi torin torin kebla tori ja no kenname asim buet borama dabassasnet yonu tullu qaletin gamanadufno qabrebayane ranger qabr bayyan yonu bas wonno jennu isi marfi jijiga atakoso jert devine olgara galle san ofne kajijiga torin gabu aje ne jijiga devine no oware fi digi ambasa bull awo hegas kaasin dura wonno jede karat egnet mutot gone ali alin tanki lama duran asit wonno jede ta si egdu takajira ali barkechu in asi gube nu achi tetabanne hege ali barke oraisa de bitenye jiddete wallag aye jolle wallagate amma hegas boda an hege bal asi kilo ibetop asi get deme balambelit namato ko garre yettet yosin marfi tiyiti marfi ibasadi ma kan to koft isa jennen ha to koft yosin ibasadi to koft boda ettsena jennen am tiyiti la kofne la kofne ha vitatani vidrandi jaitani eka amma igirenyan sen yenne marfi tankin sen ya etet wasanes ille ke devartete wanna ke tama isranyota meq amara him kaisani hidani tur kaisani hidani tur wanno maraja isani sen achi devi et jannan achi nawamanit madaliya kan meshallamani hegas boda torinati asmara senta jannan in senta asi achi fitatnan jadani asit duran kefili sadejira saglanin qarau egale sanille fana qalame jannan jar kun senani jannan isa qurani fe duga warra mi ay warra kombolcha warra asi ijagna yogafat mi ay yogafat tokko kanam beinje quran fa tokso aliman ke yobut sa to me itide bina sena sani yero lola somalia bod mangista wala aylamara mega biti tasgabuite boda biye khisati qaysatu abboti amanti shekoti mongudota biya somali gargaratan jechudan akafite senerati mama wan kan hangam takka qobqabdan ummani ro saniti akamiti silala ture ummani nanno khana hawasne jechura an ajaiba bakka ibiddi jiru bicha fowdani na itdarba male ummata khaysa ummata khaysa be ugasitima tana azobeke in taqawami wonno jen ummata cena dabata yero ummata cena dabat embeinu mere bakka ibiddi hamanu bobay sanuman nugarba biyeta najaru khaysatti qonni oromo mal fakkata yero adowati sambotas gotonni oromo biyeta naf waregamatron baye da senan sane dumbato me yero khaysan sane tijolle oromo qonni sangabacha tron mal fakkata uga oma warre biyebitellen yolaltu uga setemame dura qabetma oromo irregutta kun jerre banda
Duraanu bandaat aaliyaan ansittima. Ad ete duroosille me taarika jala deemi laal. Raasa hailuu va. Yoo laalt ilmaan Oromoot ansittima. Taarika guddaa ka qab dhugaa ilmaan Oromoot haqa sittima. Nami beeku hin jiru malee taarika guddaa ka qabnu ilmaan Oromoot. Arlallee borillee sanum dhuga angoommarra amna malee nu shiftatte marra akkana ummata akkanaa kan angoommarra Itoophiyaan biyya tokko tokko taane biyya bulchan malee tun shifta tana nurraa dhiisa tana nami wajjin tasallafu hin jiru tana ummata dhawuu isaanillee ajaa'iba akka hamaa nama lolchisiisa. Obboleessa obboleessa dhawa. Ifi wal nu nyaachisanii wal nu ficcisiisanii isaan sulxaana barbaadaaf sun hin hojjettu waan hin hojjenne. Itoophiyaan natsaa kabaaf tokko taanee ammallee. Itoophiyaa ka itti bulchinu tokko taanee aangoon bulchinu. Malee kan qara'in qara'eetiin akka biyya bulchuu barbaadnanu. Biyyitu karaa ol baatu, okonoomiin karaa itti baatu, zayitaaf waayyuu nadaajaaf waayyuu naaftaa kanallee bahee biyyitu guddattee akka alam mangistaatii akka taatu barbaadnanu. Ayyemee gara duubaatiin isin deebisa gara waraanaa turtan. Meedaaliyaa kabajaatiis fudhatanii kanaan alaas biyya tanaaf wareegama guddaa kafaltan. Akkamiin waraana keessaa baatan boodarra? Jarri kun dhufaniitiin. Wayyaaneen jechuudha. Wayyaaneen dhufaniitiin akkuma jiru diidan nu facaasani. Xuurataallee yoo gaafan. Dhaqaa achitti isinii dhufa jedhanii amata 15 isaan man nyaachaa turu. Heegas bahutu yoo akkana taate akkamitti qoraan cabsaa sanuu asii Addis Ababa deebi'uun gizee sadii. Qoraan cabsaa jiraatte ture? Qoraan namni tokko mi'aayeta na gaafadhu, ijagna gaafadhu, qoraan hulaa baasaa, kuulii baachaatti. Guyyaa kuulii kombolcha oolee kombolcha yoo seentu gara olaanu bakka amma maaramiisan ganda sheekaasaaf mara falaxaa oolee galgala dhufeetiin ilmaan kiyya asitti miilaan za'a 11 booda achi ka'e. Asitti waan guyyaa argadhe itti kennaa as geesse. Mee namuu gaafadhu qa'eetan. Hoggaa meeqa akkasii jiraatan? Hammata 15. Guutu yoo ganzaba xiqqoo irraa hafee jedhe Addis Ababa fiigee yoo isaan waan boriif iftaan nyaatan argeetiin xiqqoo kiisatti san keessaa onnoo jette achi fiigee dhaqeetti gaafadheetiin wajjin ciqicciqe godheetiin dabdaabbillee qabee waayyuu ana nyaachuuf maal naan jedhan. Waradaarraa fidi waraqata jedhan yoo achirraa fidu foolisarraa fidi jedhan foolisarraa waraqata yoo ati fiddu koomitee mandaraarraa fidi jedhu koomitee mandaraarraa yoo ati fiddu ati duraanuu ati ka Soomalee fixe Soomaleen teennaa bar siin jedhan sikkooflan dhuga akkana jiraadhee as gahan. Ilmaan meeqa qabdan? Afur. Amma maalirra jirta mee yeroo ammaan tanaa? Yeroo ammaan tanaa xuurataa saniin argadhaa zabii eegatuma mana sanillee ka metira 2 ol baase dadhabee akkasitti taa'u jira dhugaa sitti ma. Amma yoo agartee laalte in aazab dhugaa. Amma azoo deemtanii laaltani baajaajilleen amma dhugaa deemnee yoo laaltan gaarii sila
Warreen hordofaa jirtan hundi Baashaa Husseen Goobanaa gargaaruudhaaf kan barbaadan lakkoofsi herreega baankii isaanii kan jalaan deemaa jiru ta'uu kabajaan isin beeksifna. Waan hordofaa turtaniif guddifne isin galatoomfannaa nageetti. Anilleen isin galateeffadha hunda keessanu. Isuma jaalachuun dhufa booharsiti. Isuma jaalachuun dhufa booharsiti. Isuma jaalachuun dhufa booharsiti. Odoo arga hin kufne yaadaf si dhakkiftii.